oduu teenyaa jalqabaatiin waraanni bilisummaa Oromoo guyyoota 10 keessatti loltoota mootummaa 500tti dhiyaatan ajjeesuu beeksise. Waggoottan jaan dabree waraanarra kan jiran WBO'n Jaalmarrootii fi mootummaan Abiyyi ammaas lola jabeessanii itti fufaniiru. Gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Oduu biraatiin jeneraalonni TPLF dhoksaadhaan Asmaraa deemuun dhaga'ame. Guyyaa kaleessaa ministeerri raayyaa ittisa Itoophiyaa waraanaaf qophii ta'uu ifatti yoo himan Wayyaanee fi Shaabiyaan Asmaraatti wal ga'uun mari'ataniiru. Marii dhoksaa jarri gaggeessan gabaasa guutuu dhageessu. Oduu biraatiin Itoophiyaatti dhukkuba maaree jaldeessaa yookaan Mpoxiin namni tokko du'uun gabaafame. Mootummaan vaayirasii balaafamaa kanaaf xiyyeeffannoon kenne xiqqaa ta'uu irraa kan ka'e dhukkubichi naannoo Oromiyaa keessatti babal'ataa jira jedhame. Guutuu isaanii dhageessu. Oduu teenyaa xumuraaf biyya alaatiin Hindiin waraana dhiyoo Paakistaan irratti banteen yeroo jalqabaatiif kisaaraa guddaan ishee mudachuu amante. Kanaanis xiyyaarri waraanaa hedduun Paakistaaniin jalaa barbadaa'uu beeksifteetti. Gabaasa bal'aa isin biraan geenyaa akkam jirtu daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Videoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin waraanni bilisummaa Oromoo guyyoota 10 keessatti loltoota mootummaa 500tti dhiyaatan ajjeesuu beeksise. Waggoota jaan dabre waraanarra kan jiran waraanni bilisummaa Oromoo Jaalmarroo fi mootummaan Abiyyi ammaas lola jabeessanii itti fufaniiru jedhame. Yeroo dhiyoo as deddeebiin duula waraanaa gaggeessaa kan ture WBO'n ammallee duula kana itti fufuun qaamota nageenyaa hedduu irratti tarkaanfii fudhachaa akka jiru hubachiiseera. Haaluma kanaan guyyaa kaleessaa ibsa baaseen WBO'n guyyoota 10 dabran keessatti duula waraanaa gaggeessineen loltoota mootummaa 412 ajjeefneerraa 502 madeessineerraa walumaa galatti loltoota mootummaa 914 rasaasaan hojii ala taasifneerraa jedhe WBO'n. Akkasumas ammoo loltoota mootummaa 75 booji'uu WBO'n himeera. Waraanni bilisummaa Oromoo humnoota sirnichaa irratti gama adda addaatiin waraana boqonnaa hin qabne itti fufee gaggeessaa jiraachuu kaasuun ji'a dabre qofa keessa lolli gurguddaan 35 ol akka galmaa'es ibseera. Haaluma kanaan godinaalee akka Wallaggaa, Shawaa, Arsii, Harargee, Booranaa, Gujiif Walloo keessatti lolichi itti fufeera jedhe WBO'n. Gama meeshaa waraanaatiin waraanni bilisummaa Oromoo qawwee AKM dhibbaan lakkaa'aman akkasumas ammoo snaayiparii dabrees ammoo rasaasa hedduu qaamota nageenyaarraa hiikkadheera jechuun hubachiiseera. Waraanni bilisummaa Oromoo injifannoo haala kanaan yoo ibsatu kun kan jalqabaa miti. Waggoota jaan dabre qaamonni mootummaatis ta'ee kan WBO yeroo wal waraanaa turanitti lamaanuu injifannoo arganneerraa jechaa turan. Garuu odeeffannoo isaan qoodaniin ala odeeffannoon qaama bilisaatiin ba'u hedduun hin argamu. Waraanni bilisummaa Oromoo injifannoo kana yoo labsu gama biraatiin ministeerri raayyaa ittisa Itoophiyaa ibsa kaleessa laataniin tarkaanfii Oromiyaa keessatti raayyaan ittisa biyyaa fudhachaa jiruun nagaan deebi'eera jedhanii turan. Ministeerri raayyaa ittisa Itoophiyaa Injiinar Aishaa Muhammad qaamota badii jechuun kan waaman waraana bilisummaa Oromoo tarkaanfii irratti fudhanneen Oromiyaa keessaa dhabamsiisaa jirra jechuun akeekan. Haaluma wal fakkaatuun guyyaa tokko duraas ajajaan poolisii federaalaa Jeneraal Damallaash Gabra Mikaa'ilis ibsa kennaniin waraana bilisummaa Oromoo irratti tarkaanfii fudhanneen Oromiyaa nagaa gooneerra jedhanii turan. Oduu biraatiin jeneraalonni TPLF dhoksaadhaan Asmaraa deemuun dhaga'ame. Guyyaa kaleessaa ministeerri raayyaa ittisa Itoophiyaa waraanaaf qophii ta'uu yoo himan Wayyaanee fi Shaabiyaan Asmaraatti wal arguun himameera. Itoophiyaarraa fottoquun guyyaa walabummaa isii kabajaa kan turte Eertiraan immoo jeneraalota TDF kan jedhaman simatteetti jedhame. Akka gabaasa har'a Asmaraa bahetti guyyaa muraasa dura Eertiraan guyyaa walabummaa ishee 34ffaa yeroo kabajju hooggantoonni olaanoon Tigraay fi
hooggantoonni waraanaa wayyaanee gara Eertiraatti imaluun hooggantoota waraanaa Shaabiyaa waliin marii taasisuun himameera. Odeeffannoon maddeen nageenyaa baasan akka jedhutti hooggantoonni kunneen fuula isaanii akka hin beekamneef haguuggii fuulaatii fi waan gurraatti uffachuun walumaa galatti of eeggannoo guddaadhaan gara Asmaraa akka imalan eerame. Hooggantoota dhoksaan gara Asmaraatti imalan hooggantoota olaanoo TPLF keessaa takka kan taate Fitlaworq Gabra Egzaabeer yookaan Moonjoorino, Jeneraal Haayile Sillaasee Girmaa yookaan Wadii Imbitaay, Jeneraal Maashoo Bayyanaa, Koloneel Gabree Gabra Tsaadiqaan yookaan Gabra Edeetaa, Birhaanee Gabra Goorgis, Dabrees Staaliin Gabra Sillaasee tokko turan. Akkuma guyyoota dura isin biraan geenyee turre Staaliin Gabra Sillaasee ifatti mul'atanii viidiyoo hunda Asmaraatti waraabaa turuun ni beekama. Staaliin Gabra Sillaasee pirezidaantii Eertiraa Isaayyaas Afeworqii waliin akka mari'atanis ifatti beeksisan. Kana qofa utuu hin taane eeydoonni fi oopereetaroonni eenyummaan isaanii hin ibsamin 4 hanga 6 ta'anis akka Asmaraatti imalan himameera. Yeroo imala kanaatti guutummaatti jarri kun fuula isaanii dhoksanii konkolaattota Eertiraa fayyadamuun achi deemanis jedhame. Wayita Asmaraa ga'an dhoksaadhaan Isaayyaas Afeworqii fi qondaaltota Eertiraa kan waraanaa biroo waliin wal arguun walga'ii dhoksaa gaggeessuunis ibsameera. Kana jidduutti damee ololaa yookaan propoogaandaa irratti waliin hojjechuudhaaf Zaaraa miidiyaa waliin waliigalteerra akka ga'anis ibsame. Zaaraa miidiyaan kan Staaliin Gabra Sillaaseeti. Kun kanaan otoo jiru maallaqa karaa baankii Eertiraatiin daddabarsuudhaaf walii galaniiruus jedhame. Kana qofaa miti qondaaltonni TPLF deeggarsa waraanaa guutummaatti Eertiraa irraa argachuuf waliigaltee akka mallatteessanis ibsame. Kun kan dhaga'ame wayita takaaroon Eertiraa fi Itoophiyaa hammaachaa jiruttidha. Oduu biraatiin Itoophiyaatti dhukkuba maaree jaldeessaa yookaan Mpoxidhaan namni tokko du'uun dhaga'ame. Mootummaan vaayirasii balaafamaa kanaaf xiyyeeffannaan kenne xiqqaa ta'uu irraa kan ka'e dhukkubichi naannoo Oromiyaa keessatti babal'ataa jira jedhame. Haaluma kanaan Itoophiyaatti dhukkuba Mpoxidhaan namoota qabaman keessaa tokko lubbuun isaa darbu Ministeerri Fayyaa Itoophiyaa mirkaneesse. Namoonni dhukkuba kanaan qabamuun isaanii mirkanaa'e immoo 6 ga'uunis ibsameera. Kunis torbaan osoo hin caalle dhaga'ame. Ministeerri Fayyaa Itoophiyaa dhukkuba kanaan namni jalqabaa du'uu kan beeksise kaleessa galgala ture. Ministeerri Fayyaa fi Inistituutiin Fayyaa Hawaasa Itoophiyaa dhukkubni maaree jaldeessaa Itoophiyaa galuu kan beeksisan torbaan dabree ture. Namoonni dhukkuba kanaan qabaman jalqaba kan argaman magaalaa daangaa Keeniyaa Moyyaaleetti akka ta'es himameera. Dhukkuba kanaan kan qabaman daa'ima guyyaa 20 takkaatii fi haadha isaa akka ta'e dhaabbileen lamaan ibsa baasanii mirkaneessan. Abbaan gara biyya ollaa Keeniyaatti imaluu fi dhukkubni kun biyya seenuu wal qabatee qorannoon gaggeeffamaa jiras jedhameera. Ibsi kun haati fi ilmi dhukkuba kanaan qabaman kutaa wallaansaa addatti isaaniif qophaa'e keessatti hordoffiin isaaniif taasifamaa akka jiru kan eere yoo ta'u rakkoon addaa akka isaan hin mudanne simee ture. Dhukkuba kanaan namoonni 2 qabamuun isaanii erga ibsameen booda namni dabalataa tokko dhibee kanaan qabamuun kan mirkanaa'e gaafa kibxataa ture. Roobii dabre lakkoofsi kun dachaan dabalee namoonni qabaman lakkoofsi isaanii 6 ga'ee akka ture ere Ministeerri Fayyaa biyyattii. Haalli kun hamma gaafa sanbataatti otoo hin geeddaramin turuu ministeerichi ibsa baaseenis beeksiseera. Ministeerri Fayyaa eda immoo halkan ibsa baaseen namoota dhukkubichaan qabaman 6 keessaa lubbuun nama tokko darbuu beeksise. Ta'us namni du'e warreen qabamuun isaanii beekame keessaa isa kam akka ta'e ibsi kun hin eerre. Erga dhukkubni kun mul'achuun dhaga'ame lakkoofsi namoota qorannoon taasifamee fi 15 akka ga'es eerameera. Namoonni dhukkuba maaree jaldeessaatiin qabaman mallattoowwan kanneen akka ho'i qaamaa dabaluu, mataan dhukkubuu yookaan ammoo bowwaa mataa, qaamni isaa dhiita'uu, dhukkubbii maashaatii fi dugdaa akkasumas ammoo madaa gogaa irratti ba'uu fi dadhabbiin irraa mul'ata. Namoonni dhukkuba kanaan qabaman fuula isaanii irraa qabee hanga miila isaaniitti addatti immoo barruu fi miila isaanii jalatti akka malee isaan hooksisuun kanaanis madaan qaama isaanii irratti ni ba'aa jedhame. Wanti qaama hooksisu kun sadarkaa garaagaraa keessa darbee boodarra ni harca. Garuu ammoo godaannisa dhiisee akka darbu himameera. Bara darbe baatii Hagayyaa keessa dhaabbanni to'annoo ittisaa dhukkuba Afrikaa CDC'n dhukkuba kana dhibee balaa hawaasaa jalatti akka ramadee ibsee ture. Oduu teenyaa xumuraaf biyya alaatiin Hindiin waraana dhiyoo Paakistaan irratti banteen yeroo jalqabaatiif kisaaraa guddaan ishee mudachuu amante.
Kanaanis xiyyaaronni waraanaa hedduun Paakistaanin jalaa barbadaa'uu beeksifteetti. Ebla 22 haleellaa Paalgaam keessatti raawwatame hordofee Hindiin Paakistaan irratti caamsaa gara seensaa lola banuun ni yaadatama. Opereeshinii Sindur jedhuun lola eegalteen biyyattiin namoota nagaa hedduu Paakistaan keessatti akka ajjeeftee simama. Ta'us garuu lola bantuus akka yaadde Hindiin milkaa'uu hin dandeenye jedhu. Gabaasaaleen Paakistaan irraa bahan akka agarsiisanitti Hindiin waraana sanaan injifatamuu ibsaa turan. Kunis haleellaa bante itti milkaa'uu dhabuu xiyyaaronni waraanaa isiin gama Paakistaan ergite hedduun ichumatti barbadaa'uutu ibsamaa ture. Garuu Hindiin kana haalaa turteetti. Gabaasa haroo eda dhaga'ameen garuu Hindiin waraana sanaan kisaaraa kanaaf saaxilamuu yeroo jalqabaatiif amantee jedhame. Haaluma kanaan waraanni Indiyaa yeroo jalqabaatiif lola Paakistaan waliin tureen xiyyaarota waraanaa dhabuu isaa beeksiseera. Garuu Islaamabad xiyyaarota 6 kuffisuu ishee himteetti. Kun gonkumaa sirrii miti jette Hindiin. Hoogganaan ittisa Indiyaa Anil Chahuwaan guyyaa kaleessaa gaaffiif deebii televiziyoonii Bloomberg waliin taasisaniin kisaaraa kana kan mirkaneessan yoo ta'u xiyyeeffannaan jeettiiwwan meeqa akka barbadaa'an osoo hin taane maaliif akka kufanii fi achirraa maal baranna kan jedhu hubachuu irratti xiyyeeffanneerra jedhan. Wanti barbaachisaa ta'e jeettiin gadi bu'uu osoo hin taane maaliif akka lafa dhahe sun qorachuun caalaatti barbaachisaadha jedhan. Wanti gaariin dogoggora tooftaa hubannee sirreessinee guyyaa 2 booda deebinee miila lamaan dhaabbachuu dandeenya jedhaniiru. Paakistaan gama isiitiin xiyyaarota waraanaa Hindii 6, Reefil 4 akkasumas ammoo Suufii MiG dabalatee yeroo haleellaa qilleensaa daangaa qaxxaamuraa Hindiin isirratti raawwatetti xiyyaarota walumaa gala 6 akka kuffiftee himteetti. Paakistaan Chahuwaan gama isaaniitiin lakkoofsa kana mormeera. Garuu lakkoofsi xiyyaarota waraanaa isaanii lafa dhahanii meeqa akka ta'e Bloombergittillee hin himne. Ta'us garuu xiyyaaronni keenya kufeera jechuun amanan. Waldhibdeen sodaachisaan Paakistaaniif Indiyaa jidduutti kan dhalate akkuma jenne ebla 22 ture. Kunis yeroo jalqabaatiif haleellaan namoota Hindii irratti raawwatamu hordofeeti. Haleellaa sanaaf Hindiin Paakistaan himatte. Paakistaan garuu haleellicha ammayyuu hin fudhanne. Kana mannaa qorannoon idil addunyaa akka gaggeeffamu gaafatte Paakistaan. Haleellaan kun biyyoota ollaa hidhannoo niwukilaraa qaban lamaan jidduutti banamuu hordofee addunyaan sodaa keessas galtee turte. Waraanni kun eegalee guyyootaan booda pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp waraana kana akka dhaaban jarri lamaan waliigalaniiru jechuun Tiruus gubbaatti barreessaa turan. Ta'us garuu Indiyaan waliigaltee cabsuun waraana sana akka itti fufte Paakistaan himachaa turteetti. Yeroo gaarii.